botti heeruma tari jabbo jaaladha warri jettan noofolcha maaliifi aaru hin barbaachisu an ammas taanan isinuman jaaladha isinuman kabaja ani haadha والله أكره محمد مالتي السينا بينا السينا بينا السينا بينا السينا بينا السينا بينا السينا بينا أنكون السجقري بكرة تنقتي والله أكره محمد مالتي يويا الشماء هردوفتوتا أرتيحانيتو جرتو بقى جراتني سنين جدا إيجا أرتيحانين ويارا استديو في وكالميديا في ترتي نافرتي كما كانوا كيتف غلطو مسنجر دوران درسي ايغا ارتهانين بويا حراغا في عجائب سيسا يوكان غافي فدتما قبو غافي ببريدا نغافتي جرتي اني سمو غافي سي كنا gabaabsee akka daddafee deebisuuf abdiin qaba asumaan hordofaa warri artihaanidhaaf share like subscribe godhaa isiniin jenna yaada keenya keessatti koomantii nu barreessaa iddoo rakkoo jiru nu sirreessaa galatooma nu jajjabeessaa isiniin jedha asumaan gara gaafiitti isin dabarsa gaafiin tokkoffaan of ibsii jedha of ibsii yeroo jedhamu gaafiin kun baay'ee ulfaataadha namni tokko yeroo ofii of ibsu baay'ee ulfaata garuu nama ibsuudhaaf baay'ee bareedaadha ani amma isheen gaafii kana na gaafatte gabaabseetumaan deebisaaf ani namni nama badaa jedhee ofii hin qeequ ani nama akkam jedhee si ibsuu dandaare ani nama gaariidha nama amalanyaadha nama dafillee aaru nama dafillee gammadu nama kolfallee jaalatu tanaasumaan akkuma qoosatitti galatooma isiniin jedha ani immoo dhuguma isinitti hime okay lammaffaan ni waa'ee ijoollee Saudi Arabiyaa irratti maal yaadaa jirta jedha dhugaadha ijoolleen Saudi Arabiyaa baay'ee rakkina keessa jirti an takka ijoollee Saudiidhaaf sammuun kee yeroo baay'ee na dhiphatee jira baay'ee siyaadee jira hojii isaaniif malus ni hojjedha jedhee haga tokko yaadee jira garuu naaf mijoofne baay'ee ijoollee Saudiidhaaf ammallee sagalee ta'uun dagadhu gaafii kana siif deebise jedhee yaada gaafii sadaffaa hojii aartii hojjechaa jirtaa dhagahee akkamiin an jette hojii aartii dhugaadha yaaluttiin jira irrattis immoo kaka'umsa hojii aartii hawwii aartii sirritti qaba ammas gara fuulduraatti cimee akka itti fufu abdiin qaba gaafiin afuraffaan maal jetti mee hojii aartii kanarratti umurii kanaan akkamitti dabalamuu dandeette gara fuulduraa hoo yaada gama aartiitiin hojii qopheessite ni qabdaa jedha ani gama aartiitti dhugaadha namni egaa gara sirbaaf bahanii morma hin dhoyfatan jettu Oromoon egaa gama aartiitti dhufee takka dhiiseen beeku yaalutti jira qofachuutti jira ammoo akkasuma wanti qopheessa ammoo numa jira garuu hojiirran oolchine inshallah gara fuulduraatti hojiirran oolcha jedhee yaada galatoonis hin jedha artihaan asumaan gaafii shanaffaa mee sirboota kanaan dura uummata Oromooti gumaachite keessaa tokko sagaleen nu dhageessisii jette okay sagaleen ani sirba hedduminaan wanti an qopheessellee hin jiru kan qopheesse sirba qabsooti san immoo inshallah kana miti kan kana olii akka isinii fidu abdiin isinirraa qaba inshallah fuulduratti daran akka jiru yaani sirba qopheesse keessaa isin affeeruun hin danda'a sirba kana dura gumaache jechuudha ilmaan Oromootiidhaaf gumaachuu isiniif hin danda'a
galatoomi. Gaafii shanaffaa artistoota Oromoo keessaa tokko akkaan dinqisiifattu qabda sirba isaa tokko sagaleen nu affeerii jette. An artistoota keessaa artistoota sirriitti dinqisiifadhu artistoota ammaa osoo hin taane artistoota durii keessaa Adam Haruun kan yeedaloon isaa waraabuma kolee waraannamu nyaatamuun kiyyan oolu dheessus waduraan bahu onni too jabeeffadhee biyya too qopheeffadhee lachoota sirraa dahu. Isa saniin jaaladha hordoftoota xiyya akka asumaanii narra comment like jettanii gaafii qabdanas jalatti naaqiletan abdiin qabaa isa kana jechuudha. Okay, gaafii jaffaa wallee kanaan dura hojjatte san walaloo yookaan yeedaloodhaan namni si gargaare jira jette. Namni na gargaare ni jira akka kaka'umsa yookaan cimina godhadhee gara kana dhufu namni na godhe ni jira. Nama san immoo yeroon bal'isee yaada mataa isaa irra dubbadhu ni qaba. Isa akkasumatti naaf dhiisi jechuu barbaade akkaan nama sanis fuulduratti gara aartii kanatti akkaan kaka'umsa cimaa godhu yookaan gara sooshaal miidiyaa kanatti akkaan dhufuuf yaalii gurguddaa fi karaalee gammadee gara miidiyaa hirmaachuu danda'u kan na godhe ni jira. San yeroo biraa bal'inaan si ibsuu danda'a. Gaafiin torbaffaan mee ati dhaloota kee irratti mudannoo yoom hin irraanfachuu hin dandeenye qabdaa jettee nin qaba. Mudannoo irraanfachuu hin dandeenye keessaa yeroo biyyarraa gara biyya biraatti imalu biyya keenyarraa yeroo gara biyya Saa'udiitti imalu yeroo bahara gubbarratti dooniin nun baddee guyyaa sadii walakkaan nun baddee bahara keessa nun baddee warri isaan sawwaaqonni isaanillee karaa irraanfatanii waan darbiilii jedhan takka jira waan akka kaameraa daarii soqaniintu jira. Egaa guyyaa sadii bahara keessa banne guyyaa sana akkam malee tasfaa kunne akkam malee rifannee akkam malee shahaadaa qabannee guyyaan kun guyyaa mudannoo akka addunyaa kanatti anaaf mudannoo tokkodha. Okay, gaafii saddeettaffaa jireenya kee keessatti gaafni ati akkan gaddite gaaf kamii jedha. Gaafni gaddee gaafa ummaan tiyya duutuu fi gaafa Haacaaluu Hundeessaa du'ee Jawaar Mohaammed hidhamu gaafa kana sadan akkam malee gaddee akkam malee garaan na boorahee akkam malee gaddi guddaan jireenya kee keessatti kan yeroo jalqabaaf na mudate gaafa kanaa jechuudha. Okay, gaafii saglaffaa ati gaafni dhuma kana akkan gammadde gaaf kamii jette. Ani gaafni gammade gaafni sirriitti gammade jireenya keessatti jiruuf jireenya keessatti namni kun guyyaa sadii qaba. Guyyaan tokkoffaan guyyaa dhalootaati, lammaffaan guyyaa du'aati, sadaffaan ammoo guyyaa maalitti jedhanii inni irraanfadhee dhiifama. Guyyaa sadii jedhan. An guyyaa kanneen keessaa guyyaan ani itti gammade tokkoffaa irratti gaafni ana akkaan malee gammade gaafa Jawaar Mohaammed mana hidhaatii baheedha. Garuu ani gaaf Jawaar bahee haalaan gammade kan ta'a kiyyatti kan sadii olis gammade ni jira jedhee yaadu. Okay, gaafii kurnaffaa gaafiin kurnaffaa mee qabsoon Oromoo kun jalqabni akkam ture amma akkam deemaa jira jettee yaaddaa jedha. Dhugaadha. Qabsoon Oromoo kun yeroo duraanii seerri akka addunyaatti qabsoon kamiinuu seera qaba. Seera qaba garuu seera kana kan ittiin fayyadamne ani bara qabsoo yeroo ammaa kana keessa jiru bara amma keessa jiru kana bara kana akka addunyaatti seera dhabee qabsoon kun seera qabu bara kana keessatti akka addunyaatti duriidhaaf
seera qaba akka addunyaatti yoo addunyaan seera ofii kan baaftu ta'e warri Itoophiyaanota itti fayyadama yeroo sanitti amma garuu yeroo addunyaan waa'ee nageenya irratti dubbattu yookaan kaaftu yookaan waan kanarraa dhaabbadha yeroo jedhan yeroo ammaatitti dhaabbatu yeroo ammaa kana keessatti qabsoon bara kanaa mataa fi miila siin qabu walitti rakkatee jira jechuudha. Baay'ee ulfaata qabsoon ammaatii fi qabsoon bara darbee hedduminaan garagaraa siin jedha. Okay, gaafii 11ffaa gaafii dhumaa haadha manaa yookaan jaalallee ni qabda hordoftoota kootu si gaafate. Okay, dhugaadha namni hedduun waa'ee kana nama gaafata. Gaafii yeroo baay'ee jabboon jaartii qaba yookaan jaalallee qaba jedhanii warri karaa koomentiitis na gaafatan ni jira. Okay, ani akkuma beekamu jechuun tarii namni kun warroota hordoftoota keenya taatan tarii warri yaada narraa qabdan tarii jabbootti heerumaa tarii jabboo jaaladha warri jettan nuuf olcha maaliifi aaruu hin barbaachisu an ammas taanan isinuman jaaladha isinuman kabaja ani haadha warraa nin qaba hordoftoota biyyaa fi hordoftoota arti haanituu hundi keessanuu asumaan gurra isin buusuu barbaada. Gaafii arti haanii tana guyyaa har'aa asuma irratti xumuraa. Arti haanii gaafii kana na gaafattee gara istiidiyoo keetii yookaan miidiyaa keetiin affeeruu keetiif guddaa galatoomsiin jedha. Hanga gaafii biraatti جري بكرة تنقتي والله يا محمد ما نتي